jiruu biyya kanaa hubannee hubannee akkasitti yoo isaan akkasitti akkuma argitan obboleettiin keenya akkasittiin garafamtee gubachaa jirti. Baay'ee nama dhukkuba. Nageenyi faraarri waaqayyoo bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii nagaa koo galata waaqayyoo. Dhugaa waaqayyoo baay'ee tokko onnee nama cabsa. Mee argitan jirtu akkuma ceeyotan akkuma argitanii Saudi Arabiyaa keessatti kan isheen dhaanamaa jirtu jechuudha. Warreen achi jiran warreen danda'an sagalee akka ta'aniif dhugaa sheer godha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Ijoollee baay'een ka maadaamii isaaniitiin baay'ee jechuudha ka garafamaa jiru, dhaanamaa jiru, du'aa jiru jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa baay'ee jechuudha. Argitaniirtu laphee ishii, fuula ishii, mataa ishii illee argitaniirtu kun akkuma garafanii rukutanii madeessanii sooftiitti gootee shaashirraan hidhattee jechuudha. Hagam nama dhukkuba. Hagam nama dhukkuba dhugaa waaqayyo. Maaliif garuu kun hundi namuma keenya irratti biyya hambaa keessatti maaf roorroon baay'ata dhugaa dubbachuuf maaf uleen baay'ata garuu saba biraatitti bar akkasittiin afaan hin jabaatani saba biraatti akkasittiin harkan kaasan bar sabuma keenyatti sabuma dhugaa baay'ee nama dhukkuba. Maaliif kun hunduu warreen Saudi Arabiyaa keessa hojjetan warreen biiroo keessa hojjetan jechuudha. Dallaalota kan ijoollee fuudhanii nyaachisaa jiran jechuudha. Haga qarshiirraa nyaatanitti fuuldura kaatanii harka dheeraa dura qabanii gaafa qarshii ofii nyaatanii gaafa isaan achi gahan immoo garagalee namni isaan laalu hin jiru. Imbaasiin Saudi Arabiyaa keessaa dhugaa dubbachuuf maqaaf achi taa'a jechuudha. Warra garaaf achi taa'u wambarii qabatee garaaf warra biiroo keessa taa'u isaan jechuudha. Saba ofiitiif quuqamuu miti saba ofii nyaachuuf achi taa'an. Dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko nama gaddisiisa. Osoo isaan saba isaaniitiif afaan baasanii dubbatan ta'ee akkasittiin hin roorrifaman warra achi jiran jechuudha. Warreen seeraan ala jiranis warreen seeraan deemanis qixuma garafamu qixuma dhaanamu jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuu fi egaa Saudi Arabiyaa keessatti immoo seerri haaraan bahee jira jechuudha. Akka duraanii miti keessattuu warreen badanii ala hojjetan warreen seeraan ala hojjechaa jiran baay'ee tokko seerri jabaatee jira jechuudha. Seerri Saudi Arabiyaa adabbii waggaa tokko jechuudha. Fakkeenyaaf mana namaatii yoo badan mana xalabaatii dura yoo badan jechuudha. Baddee warri manaa sun yoo dhaqanii himata irratti bananii jiraatan warri sun illee dhiifama sii godhu Saudi mangisteen achi mootummaan achi immoo hidhaa adabbii waggaa tokko dirqama hidhee gadhiisaa jechuudha. Dirqama seera kanaa baasanii jiru. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa biyya galuurree yoo barbaadan daarekti waraqata nacci waraqatiidhaan ka waraqaa adiidhaan akka gara biyyaa hin galle adabbii kana godhee jira jechuudha. Dirqama waggaa tokko hidhamaniiti kan gara biyyaa galanii jechuudha. Egaa baay'ee hammeenyi jabaatee jira Saudi Arabiyaa keessatti ka keessattuu warreen seeraan ala deemanis baay'ee tokko jechuudha. Dhugaa baay'ee nama gaddisiisamee akkuma argitan yoo akkanattiin garafamtee akkasittiin aanamtee dirri ishii akkanattiin madaa'ee yoo argan hagam nama gaddisiisa. Hagam onni nama cabsa dhugaa waaqayyoo. Hundi keenya biyya hambaa jirra mana namaa jirra hin beekna hundi keenya jechuudha. Akkamittiin akka hojjennu hojiin akkamittiin dadhabbii hagamii akka nurraan ga'u hin beekna hundi keenya jechuudha. Warri mana Arabaa keessa jirru jechuudha. Kanaaf isheenis hojjedheen jijjiirama hojjedheen of jijjiira jettee biyyarraa dhuftee garuu akkasitti yoo qormaanni kun hundi ishee mudatu
baay'ee tokko nama gaddisiisa. Egaa waaqayyo kana hunda keessaa ishee haa baasu. Waaqayyo ishee haa baasu, waaqayyo ishee gargaaru. Baay'ee tokko na gaddisiiste dhugaa dubbachuuf hin beeku garuu baay'ee nama dhukkuba. Baay'een isaanii of ajjeefte jedhu. Bakka ofii isaaniitii fannisanii of ajjeeste jedhu. Fannistee of ajjeeste jedhu jechuudha. Ajjeesanii kalee ishii keessaa baafatanii jechuudha. Ofiif of ajjeeste jedhu. Egaa ofiin of ajjeeste akkamittiin garaa ofii baqaqsitee kalee of keessaa baasti. Eega duutee boodatti jechuudha. Dhugaa warri Saudi Arabiyaa keessaa maadaamota ta'ee dhugaa gara jabeenya baay'ee garaa jabaatu. Gara jabeenyi isaanii gara jabeenya hagana hin jedhamne jechuudha. Baay'ee garaa jabaatu dhugaa dubbachuufi. Egaa baay'ee tokko nama gaddisiisa. Of eeggannoo godhaa hundi keessan warreen achi jirtan. Of eeggadhaa, waaqayyo isin haa eegu, waaqayyo isin haa tiksu. Keessattuu immoo hin badinaa, warreen mana xalabaa jirtan hin badinaa. Yoo galuullee barbaaddan kara biyyaa keessanii deebi'aa galaa, biyya biraa deemaa malee achi keessatti hin du'inaa. Dhugaa waaqayyo of eeggannoo cimaa taasisaa, waaqayyo isin haa tiksu. Baay'ee jabaatee jira jechuudha. Hammeenyi gara jabeenyi jabaatee jira Saudi Arabiyaa keessatti. Waaqayyo isin faana haa ta'u. Bakkuma jirtanitti viidiyoo kana sheer godhaa, laayik godhaa. Egaa baay'ee tokko na gaddisiisa. Ana baay'een gaddeen ishee tana argee jechuudha. Dhugaa hin beeku. Yoo isheen akkasitti hin boossu, yoo akkasittiin fuula ishee yoo argitan, laphee ishee akkasittiin mummuramee yoo ilaaltanii dhugaa waaqayyo keessi namaa hagam akka namatti dhaga'amu hundi keenya hin beekna jechuudha. Isa akka nama tokkotti baay'ee tokko natti dhaga'ame. Waaqayyo kan hunda keessaa ishee haa baasu. Waaqayyo jabaadha. Ishee haa baasu. Nagaan biyya isheetti ishee haa deebisu, maatii isheetti. Baay'ee nama gaddisiisa. Akkanattiin miidiyaa irratti baatee akkanattiin maatiin ishee arguun, firri ishee arguun akkasittiin baay'ee tokko dhugaa waaqayyo. Baay'ee tokko nama dhukkuba. Garuu isheenis dirqamatti taanan akkasittiin sagalee naa ta'a jettee miidiyaa irratti baatee iyyatte jechuudha. Wanta lubbuuti waan ta'eef waaqayyo lubbuu ishee baraaree nagaan maatii isheetti ishee haa deebisu. Hundi keessanuu of eeggannoo cimaa taasisaa. Eessayyuu biyya kamiyyuu kan jirtan of eeggannoo cimaa taasisaa jechuudha. Maaliif namni amanamu hin jiru jechuudha. Inkaan nama baadaa dhiiga homaatu walirraa hin qabne dhiisaatii kan dhiiga tokko ta'aniitu namumti ofiitu wal nyaata, nama nyaata jechuudha. Kanaaf waaqayyo isin haa tiksu. Bakkuma jirtanitti viidiyoo kana sheer godhaan isiniin jedha. Waan na dhaggeeffataniif galatoomaa. Viidiyoo biraatiin akka walitti deebinutti sheer laayik.